يا أمة كينيا يا جماعة بوليسا نما وسوجرو هر دنيا كيسا ربي فول جالتيف قفت جر كيسا أدوك يا مرة إساف قد سيسا جي نبين كينيا حديثان وديسا كناف شفت كيسان كم بها في سنسا ربي فول جالتا مي والججبيسا أكاش آياتين نوف وجنين يا جماعة نوف كن يا ربي إفابي يلما tokkummaan jiraachuuf ol kaane yaa jamaa wallaba waan jidduu keenyaatti argama irra waliif dabroon nurraa barbaadama rabbiif jecha waliif goone kaadhiifama yooniif kun hin jirre nu keessa yaanama jireenya obbolummaa nu jalaa diigama ganaa bu'aa takka waan garru kaahoma irra waliif dabroon dhabamnaa yaa jamaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa waan kanatu har'a yaa jamaa buleessa obbolummaa keenya nu jalaa balleessa irra waliif dabra mee wal jajjabeessa waliin oduun beekaa addaan nu fageessa irra waliif dabruun waa cufaaf baheessa addunyaaf aakiraa isaan nu milkeessa rabbiin keenya guddaan gooftichi irra keessa waliif nu haa galchuu gooftaan ardiif samaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa wannan kana jeef yaa jamaa ummataa gariin keenya har'aa yoo laalu akkaata jireenya islaamummaa wallaalee fakkaata waa xiqqoodhaaf jee waloodee jiraata sanaaf bara dheeraa walirraa fagaata kanaaf obbolummaa nurratti jabaata furmaata kanaatiif meeqam goona laata na dhibe dubbiin kun wallaahi yaa jamaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa dubbiin kun na dhibe maal jettu yaa jamaa har'a ummanni keenya kan gamanaaf gamaa sababa waa xiqqoof jaanee kaahammaa adda addaan jiraatu jireenya diigamaa waliif irran kutan waa takkallee homaa kana biraa eessaa tokkummaan argamaa osoo kanaan jirru xiqqaaf guddaan namaa kottaa haa barbaannu furmaata yaa jamaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa waan kana furuudhaaf yaa jamaa ummataa rakkoo wallabaa waan nu keessaa mul'ata irra waliif dabruun arganna furmaata islaamni takkaa yoom garaa wal kaayata irra waliif dabree wal gammachiifata irra waliif dabruus rabbiitu jaallata banadhaa mee laalaa quraanaan dubbata rabbiin keenya jabaan gooftaan ardiif samaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa irra waliif dabruu yaa jamaa obboleessa quraanaan nuuf dhaamee gooftichi irra keessa nabiyyiin keenyalleen hadiisaan odeessa irra waliif dabruun dhabamnaan nu keessa namuu addaa yaa'ee walumarraa dheessa garuu yooniif laallee seenaa dabre keessa seenaa rijaalotaa gootawwan kaleessa waan saan dabarsane gaafa sayyaa jamaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa waan seenaan dubbatu yoo laalle yaa namaa waan gorsanuuf ta'uu irraa nuuf argama mee seenaa nam takka hin dubbadha yaa namaa Umar bin Khattaab gooticha beekama Abuu Hafsi jechuun kun yaansaa yaamama inni kun khaliifaa ergamaa alamaa gaafas addunyaarraa akkaan sodaatama waan akkaan jaynoomuuf inni kun yaa jamaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa namuunaaf dhagahaa yaa jamaa obboleessa seenaasaa kanarraa meesiniif odeessa akkannitti namaaf irra dabre keessa yoo qalbiidhaan laallee taarika isaa keessa gorsa namaaf ta'e nama jajjabeessa kanaaf seenaasaarraa waa baruun baheessa zamana mootummaa ofii bulchu keessa waan inni seenaarraa kaayate yaa jamaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa namni tibadhaafte yoom takka rakkama nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa namni tibadhaafte yoom takka rakkama nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa waan isa mudate gaaf tokko yaa jamaa namuunaaf dhagahaa kan gamanaaf gamaa xiqqoo siin dubbadha waa takkumaaf lamaa yoonni na gargaaree gooftaan ardiif samaa nam tokkotu jira gaafa sayyaa namaa Hurri binu Qaysii jechuudha yaamama saahiba khaliifaa ergamaa aalamaa mee seenaa isaaniirraan dubbadha kaahammaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa namuunaaf dhagahaa yaa jamaa obboleessa xiqqoo waa'ee isaanii meesiniif odeessa inni kun gaafa isaan baay'ee dagameessa Umar bin Khattaab sahaabota keessa hurrii kana haalaan ofitti dhiyeessa
dubbii adda addaa waan argamu keessa isaan mari'achuudhaaf fuudhee sarara geessa waan hayyummaa qabuuf inni kun yaajama nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa dubbiitu na fuudhee nammaqa karaarraa malee an dubbachuuf miti seenaa isaarraa beekumsaaf hayyummaa waan argateef carraa namoonni fudhataa haalaan dubbii isaarraa osoo kanaan jiru gaafas addunyaarraa obboleessa baasaa dhufee baadiyyaarraa qubate sabiraa biyya madiinaarraa jiraachuudhaaf je'e wajjiniin yaajama nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa wayita baadiyyaarraa dhufeechi qubate kunoo akkana je'e hurriidhaan dubbate eega Umar biraa beekamaa itaate isaanan wal argaa osooniif ol kaate hayyama isarraa je'ennaa gaafatte isaan dubbachuudhaaf yaada isaa ibsate jennaan hurriin dubbii hoggaa dhaggeeffate hayaatan siif himaa je'een kaayaa nama nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa namni ti badhaafte yoom takkaa rakkama nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa namni ti badhaafte yoom takkaa rakkama nuuf kenne yaa rabbi milkii ganda lamaa waan inni isaan je'e dhageenyaa yaajamaa ol ka'ee kaa hurriin waan sodaanne homaa Umaritti muudhaaf dubbii waan je'amaa inni isaaniif godhee jennaan kaa hayyamaa isaan wal barsiisuu yaadee kaayaa namaa qooda isaa bahatee waan irraa eegamaa isaaf adeerrisaa ol ka'an kaa'ammaa gara Umar deemuuf wajjiniin yaajamaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa wayita Umar biraa dhaqayyaa obboleessaa hurriin akkas je'ee yaada isaaf dhiheessaa hurriin akkas je'ee yaada isaaf dhiheessaa haajaa waan dhufirraa Umariif odeessaa wasiila kiyyatu biyya biraa keessaa dhufee as jira kaa ganda keenya keessaa siin wal arguu fedhee naan je'e nageessaa kanaaf anan dhufee biiroo keessan keessaa je'ee yaada isaa ibsate yaajamaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa waan hurriin kun je'u hoggaa dhaggeeffate akkan nadiira isaa fayyama gaafate Umaris deebisee deebisaa isaaf laate haajaanatti dhufteef yoo kanuma taate hayaa olaa seenuu jechuudhaan dubbate garuu namtichi kun tooftaa jijjiirrate Umariin arrabsuuf karoora baafate dhaqa kaa durumaan gaafa sayyaajama nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa wayita ol seenanuu jarri yaabboleessaa namtichi Umariif gaafii dhidhiheessaa ni je'ee yaa Umar gurraan na dhageessaa ni je'ee yaa Umar gurraan na dhageessaa rakkooti qabdurraa meewaa siif odeessaa haqa murteessituu waan argamu keessaa addunyaan rakkate kabahaa fi seensaa je'ee waan hin taane dubbate baay'eessaa ifirraa waan dhibne waa takkallee homaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa dubbii kana laalaa yaajamaa ummataa yoo waa kennuu ta'ee yoom takkaa nuuf laattaa hanga fira keetii qofa keessaa laaltaa jee Umar duraa dhaabbatee dubbataa waan jechuudhaaf bahee yoom waa hambifataa Umaris dubbii isaa taa'ee dhaggeeffataa garuu boodarrammoo maal hojjete laataa kottaa mee halaallu walumaa yaa namaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa namni ti badhaafte yoom takkaa rakkamaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa namni ti badhaafte yoom takkaa rakkamaa nuuf kenne yaa rabbi ifaa biyya lamaa jecha nama kana dhageenyaa yaajamaa Umar kunni aarii akka hamaa hoggaa dhaggeeffatu waan isaan je'amaa ol ka'ee achumaa waan